loma kulole loma nutin daggala tinte nuden falfala fidde afarra buute barre anarra fuutu jaalleen boorana kale UNESCO irratti galma'ee gadaa Gujiiti jedhama. Gadaan kun beekamtii guddaa qaba. Gujiin gadaan buluun dura waa ittiin bule qabamoo jalqabumaa gadaan bulee waan jedhu sin gaafachuu barbaanna jalqaba. Gujiin jalqaba keessatti gujii wanni inni buleen mootiin bule. Mootiin bulaa ture. Mootiin bule. Mootiin bule jalqaba. Jalqaba mootiin bule. Mootii akkam bulchee akkam bulanii mootii. Mootii jechuun nama humna qabu. Nama qaroo. Nama biyya bulchu. Achirratti wal miicuu hin danda'u. Wal hacuucuu hin danda'u. Inna namilleen nama hacuuce mootii kana dhaqanii himatanii mootiin kuni nama dhaanallee nama adaba. Sodaatanii dhaqee nami rakkate duuchi isa himata jechuudha. Mootiin kunin beekaa fi kennatee nu bulchu jedhanii. Beekaa ifii kennatee? Uummatuma ifii beekaa kennate. Mootii godhatee kennatee gadaan dura mootiin bulee mootiin sun leen maqaa qaballe gosa qaballe akkasiin. Akkuma jedhan sani Gujiin mootummaan bulee mootiin bulanii sun ifi moosinne uummata bayee moosifate. Eenyuun bulla jedhee mari'ate jaarsi bayee mari'ate mari'iin ebeluu kana nu bulcha ebeluu kana beekuma qaba isa danda'a jedhanii mootii san kennatanii mootiin sun bulche. Dhugumaa jaarolleen dubbattee jirti nami qara ifiin bulaa ture gaafa san gurmuu diqqaa akkanuma bulee ka'a. Yaadatee heddatee akka tokko bodhageetti dhabaabaa guddisee inni jennaan maan godhannee mataa fi keessaa baasee nama kennate nama bulchu nama godhate nama sa eenyu jennee waanna jedhee maqaa mootii ifi itti baase maqaa mootii abbaan baasee mootii maqaa dhawaati. Dhayee yaadee ifi keessaan kun kabaja qabaa ulfinna qabaa eenyu jedhamni yaamuu malan jennaan mootii jedhanii maqaa mootii itti baasanii mooticha santi waa ilmaa waa intalaa qajeelchee nama bulchaa ture. Nami sun immoo aga mootiin buluu nami sun jaallatee jennaani nama ilma jaallatu dur nami nama dhaanu. Gosaa warraallee beeraallee ijoolleellee dhaanan. Mootiin sun nami jaallatee jennaani niitii jaallatte irse dhaanu ijoollee jaallatte abbaan dhaanu. Jedheetti baasee mootiin kun nama abbaa diidee gosaallee diidee gosaa dhaanaa jedhee akkanaan bulchee biyya qajeelchaa ture mootii akkana biyya bulchee waa akka bu'a akkasii biyyaa buuse. Achuma itti dabalaati. Eega mootii kanaan buleen duuba gara gadaatti akkamiin dhufere Gujii? Gara gadaa nama kanaan bulchaa ture. Naa bulchaa ture nama kanaan bulaa ture haaganaa horate. Haaganaa waaqaa bu'e. Guddaa isa. Abbaa rogaati kan. Akka gara gadaatti inni dhufee nutti himaa. Gara gadaatti dhufuufi mootii kan callaan hin turre mootiin hadhiinis irraa fudhate. Mootii kanarra mootiin hadhiinis jijjiirate akko jedhani akkootana moo'ee biyya moo'e. Biyya moo'e amma akka malee gama mootu biyya miite. Biyya miitee maan goote utubaa gumuraa jettee kanallee nama rakkitte himmurraa isin nu agarsiisaa jedhaniini waa hin dandeenye achumaa itti lakkitte kafee atee lakkisaa muraa jette ka oole manatti gubaa jette. Kun cufaa rakkoo ta'e ammallee bor murtii jette ka oole mana guba godaanellee harkisaa muraa isiin jennaan raata adii qalaa jedhanii
ogeessa wayiitu jira. Ogeessi kun raada adii kan qalan. Raada adii qallaan kadhee godhannaa bonkoo toltii kadhee haxuutii toltii jettee oolchite. Lubbuu tanallee sanaa hafe. Ijoollee innaa dhaltu dhiira baata. Rakkatee amma harreelle isattuu fe'a. Olii gadi fe'ataa warri duriisu addee takkaan ta'e mana hin qabu. Olii gadi godaan. Amma rakkatee jennaan ijoollee sanallee amma eegasii akkana dhaabatte. Addaan murannaa atillee achi qabaadhu jedhaan jedhanii ifi mufachiisa. Ijoollee. Baataa dhaqee fi jibbaatee udaan kana fincaan kana rakkatee jennaani billaa buqqifatee addaan murannaa jedhee ijoollee tanan. Haati isaa baddee jettee fudhatte. Fudhattee fitte qabattee baadhulan jedheen amma garaa dhaggatiisa fuudhanii akkoon tun nama farsiittee siin jennaani boolla qotaa jedhan. Ifirraa boolla qotanii bayanii kora jetti sassaabaan jettu immoo kora jetti. Namni hancaa karoorfate ooliin jetti. Kora kana ji'a qabdi. Gaafa dhutti odolchaan dhutti. Odolcha yaaddee dhutti. Farda. Ennasi achi lafaa utaalanii teessisan. Amma gaafa kaanii dhagganii dhaddacha jala teetti. Muka beektaa haaganaa kayaa'e amma kormatti qala. Gololche jedhanii muka san. Isa jala baatu. Amma gaafa kaanii qotaa dhaqanii amma akka kaanii ji'a qabde. Ji'a dhufan. Ji'a dhufanii barcumaalle fidanii dhufanii barcumaalle dhiira baataa akka kaa'elellittee innasiin dhutte jala qaban. Koo ta'e jedhanii fardarraa fuudhanii innaa teessisanu barcumaa kun jalaa butee darrite. Yoo siin darrite odolcha isaa kaanii yaabe nami tokkochi. Daadaa suphaadhanii nama kan. Nami daadaa suphaa jedhan kun yaabe gadaa odolcha kormaa gadaa innaan yaabe. Yaabee gulufee as deephee barcumaalle naa keenya jedheen. Wajja gaattee ati akkoo sulxaana wajja irraa buutte seeta hin kennu jedhe barcuma. Amma maltuu jedhanii maltuuttuni itti teette. Teettee gaana torba ta'ee 8 sitta kenna barcuma kenniif jedhan. Barcuma achi kennaniifi haaganaan abbaan gadaa odolcha kanarratti haaganaa gadaa walta dhufuun tanaa. Barcuma kana ganna torba teettee 8 sitti kenna. Hojjan fuunee ati langoo edemmetti nu dabala. Duuba maltuun tuuni jaartii qileen kenne. Jaartii qilee keenyanii barcumaan fudhanne kun. Barcumaa fudhannaan barcumaan kiyyaa. Jedhe hojja gatte barcumaa akkam ta'e jennaan. Waggaa torba ta'ee waggaatti 8 ta'ee sallii sii kennaa baalli gadaan tiyya jedhe. Barcuma waan kana ta'ee fi haaganaa duuba achirraa haaganaa kana afaaniin tolfate baalli afaaniin tolfate kallacha kana ammoo malkaa fudhate kun waaqarraa bu'e jechuu kun waan ni kenne jechuu kallacha ka amma herregaan amma ogeessitu mukana gaafasi argate gaafasi argate achirra yoona gaafa sani haaganaa nami qara hidhate daadaa suphaatii fi maleekkoo iyyoolee. Gaadaan suphaa kun gadaa jalqabaati jechuudha. Gadaa jalqabaa kallachi adda ga'e isa jechuudha. Gadaan muudanaalee ka jalqabaati jechuudha. Gadaa jalqabaati. Maleekkoo iyyoolee kun dhallaana jechuu. Isarraa fudhate. Ka kallacharraa fudhate. Maleekkoo iyyoolee. Lamaaniin qabattee haaganaa kaaniin teettee amma deebi'ee roobaltichi haaganaa naa baqassi jedheen. Haaganaa naa baqassi jedheeni amma teettee maltee sii baqassine jedhe. Sadaffaani arfaffaan halchiisichi dhufee bayee qeexalee haaganaa maal ma qeexalta jennaan haaganaa halchee qeexalee haaganaa naa baqassi jedhe.
halchiisa baqas dhiira taane amma dullama amma sadi teete arfeessoo sadiinin teette halchiisa baqassit kulleen harmuufilleen akka kaan bayee qeexale kulleen qeexalee maal halchitee qeexalte jennaan haaganaa halchee haaganaa naa baqassi jedheen harmuufichilleen in baqassanii fi isallee in baqassanii haagaan baalli shanan jechuun shan ta'ee ka amma deemee walirraa fuudhu kana akkanaan dhalate haaganaan gadaan akkanaan dhalate akkanaan uumate. Amma yoona achuma irratti waa haaganaa walii baqassee haaganaa fuudhee jennu kanallee ado keessa gad buutanii nuu ibsitanii amma nuun galu hin beennu keessa hirmaannee hin beennu waan ta'eef diqqoo nuu dhibu waa haaganaa jedhanullee halchiisi kulle maqaan maaf itti kenname ka jedhanullee ado nuu ibsitanii. Kan amma akisini ibsinu haaganaa kuni haaganaa jechaan kuniin haaganaa kuni nami kuni qara ibidda uumate nami woni nama jedhan woni kunini ibidda durattuu ibidda uumate ibiddi kunini mukarraa uumame jechuudha muka baddaa keessaa kan luqqisanii beetta akka gaalee jiru ka dikii ka jedhan isii godduu irbanii ibiddi bu'e uchummee godhate uchummee abbootiin gadaatun kulli isii uchummee tana qatti uchummee tana walii baqassiti uchummee tana walii kenniti muka gammoojjii ibidda qabu jira haaganaan kunuu uchummee tanaan deemaa haaganaa ka jedhan kunin haaganaa ka dhibii ka namatti himanuu hin jiru himan uchummeen tun immoo uchummee lafa baddaatii fuudhan lafa birbisa qattu lafa xilloo qattu achi fuudhan hin diimessan hin massan massanii ennaa jedhanu haaganaa kun walii kennaa ennaa irbanii jedhanu ibiddi ariifatee bu'a haaganaa waannaa jechuun uchummee tanarra dhufa. Haaganaa jechuun kana waan turtuu duratti haaganaa kanaan duratti nami akkuma loonii yaa haaganaa kana tumate raabaaluba godhate gosa godhate balbala torba baalli shanan ka jedhan kun intalti gosa fakkeenya yoo waajituu teete yoo sarboortuu teete sarboortuun dura sarboortuun fuutu akkati beektuun siin waajituun dura waajituun fuutu nami waan kana uumachuu fi dur nami lafatti ila baqaffate jedhan akka ilmoolee saree torba bulee baqaffate haga baallii tana godhatee fuudha seeraan fuudhee aadaa tumate nami ilaan dhalate asirraa hin kennina asirraa wanni ila tana maafi ila dhabee balla dhalatee hin banatu maaliif akkas ta'ee jedhanii wal gaafatan namni wal gaafatu kunin warroota haaganaa maqaffate kunin seera tumate amma warroota haaganaa maqaffate kun daadaa subaa daadee biyyuu malekoyyoolee daayyoo iccinnii leegoo gobba warri kun seera tume balbala torba jedhe baalli shan jedhe seera kana tumee kana godhatee inni raawwatu obboleettiin fuudhanuu wanni ballaan utta uume akka horii kaanii walta bobba'a akka horii wal dhaggata amma oborraan fuudhin jedhee gosalle uume fira jiru addaan deebisee balbala torba baalli shan jedhee baalli shan keessatti addaan baase wanni bal'aa uumee namni lalaasha'ee harkaa luka dhabee dhalatuuf waan akkana wal uumu kana jedhanii addaan baasanii namni naxaan ka ila bakkalchaa gaafa dhalate ila qabu aadaa gangalatuu malee achuma ciisuu malee akkana ila sirrii akka qabu achirra dhalate achirra wanni baalliin tun jabaatteef wanni gochi jabaatteef seera warri sun tume
seera jalqaba haaganaa kana seera jalqaba kanarratti haganatu gaafa sani uraagaa maatiin gaafa san namni nuti xiqqaa kudha hin gahu addee takkatu jira seera kana addee inni tumate bokkoo tumate gumii bokkoo. Maqaan halchiisa harmuufa jedhu kun himamee jira yoo isin fudhatuu daddan malee warrooti lama hangafa jedhan ka duraa suni qaraa muudana nami haaganaa kana horate muudana akka aanu dhallana akka aanu roobale haaganaa nu baqassaa sanirratti arroobalee jedhee gisee qeexaluu qeexalee jira. Qeexala kanaan maqaa kana argatee jira. Harmuufa jedhee qeexalee jira. Harmuufummaa sanii argateera. Halchiisa jedhee qeexale. Halchee qeexale jedhee jira. Halchaa sanirra argate. Kan halchaa kanarra argate wanni amma maltuu jedhan kuni maltuun tun gaafasii fi maltuu ammaa fi hayyuutan. Ammaaf. Warri gaafa san maltuu jedhan nu amma warra hayyuu jedhan kan. Nu amma warra sin qorattan kan. Warri seera kana tume warroota shanan san. Warroota shanan san gosallee daangessee akka haadha ilmeen gargarii baatu akka gochi namaa beekan yaa'alleen daangessee akka gochi intala gosaan fuun akka abbaa intala ilmeen fuun akka obboleessi obboleettiin fuun katumee qajeelchi warra maltoota warra shana hayyootaa san achirraa kaate. Dheertuu guddoo sitti gaafii isinti dhiyeessa jenneer ta maqaa namaa isinti himaniiran nami gaafii malee haaganaa horate muudanaa fi dhallana jalqabaa kaan sa isini isaniiran halchiisaa wanni jedhamee maqaa halchiisaatti bahee fi namichi haaganaa qara horate daayyoo hicinniiti maqaan daayyoo namicha daayyoo hicinni ifiin mana jaarrate ifiin qeexale maan dhabata jenna halchaa haaganaa jedhan achuma halchiisa jedhaniin maqaa bunni irra bahee sii galee maqaa halchiisa bahe harmuufi lafa harmuufoo sarbaay'ee taa jedhu achi galee qubatee haaganaan kanne achi galee qeexale maqaa eenyu lafa harmuufoo maqaa lafaarraa fudhatee harmuufa jedhaniin kan warra baallii qabu kana lafa harmuufa jedhanu mana jaaree achi galee haaganaan kanne qubatee achi qeexala galgala barii achumaani warra harmuufoo galeedhan maqaa lafaa sanii achumaani harmuufoo jedhanii maqaatti baasan tunsii galee roobalee ammallee kunoo roobalee adoolaan jalaa tana achi galee mana jaarrate achi qeexale maqaa lafaati roobaltichi illee maqaan lafaa duruu ka roobalee jedhan maqaan lafaa bahee jira inni maqaan lafa roobaleedhan santi galee achi qubatee achi qeexale maqaa hoo roobalee maafi qeexalta haaganaa halchi rooballee sinii kenna roobaleen jedhee fidhaate tanaa haaganaa kennaniifi maqaan roobalee maqaa lafaatiin fudhate gullee abbaa gadaa ta'ee filamuuf namni dhalateetuma yaa'u bulee qamala namaati ilaalaniiti abbaa gadaa ta'ee filamuuf amala isaa ilaalanii qajeeluu isaa ilaalanii akanni abbaa ergam akanni haadhaa ergam akka mucaa ollaan dhin mucaa haadhaa abbaan dhibin ilaalanii ka dhugaa dubbatu tikaabaaree irratti horii waan hin dhaggi achi dhaggen jedhu waan hin ta'inii cubbuun dubbatu dharaan dubbatu waan balleessu waan yakku hajajam haadhaa abbaa warraa waan dhaga'uufi nami kana biyya bulchuu danda'edhanii achirraa abbaa gadaa godhanii filuu jalqabanii achirraa nami nama kana filumaan maltuu amma hayyuu tana wallaalin ilma beluuti nama biyya danda'u jedhanii haaganaatti kennu duubaan filani yoo inni amma filatanii dhiyaateen duuba waan tokko dabsee jedhe irraa jijjiiranii kan dhibii filammoo isuma tuute yoo daba wayii irra dhagganii jedhan abbaa gadaa ta'e raata teene ganaa ta'e isaaf yoo inni ati malee waa aadaan qanderraa dhagga hin itti gabbaa yoo baatikke addeetani shakke Diqqoo amma addee tanarratti fincaa warra fincaan barbaachisa fincaa warra duraa seera tumee kaan abbaan gadaa ganna 7-8 qajaramaa deemamate fincaa warra kanaa qoranii yoo maadhaan lateet yoo angafaalleen 10 dura jiraat
maadhaa keessa nama dansaa nama qajeelaa warra fincaanii jedhanii akkasii hagana namatti gombisan. Guddaa ta'ee fi guddaa duraa callaan Hin fuudha. Guddaa qofan fuudhan. Ee. Dhaloota eellee fi fuudhan. Hin fuudhan. Fincaan duuba deebi'anii qoranii. Fincaan qoranii fincaa haaganaatii warri sun amma kun jiloomaan dhoofaa abbaa gadaatii miti yoo fincaa isaa abbaa gadaan ta'ini argatu. Amma layyoon achumatti gosi tokko tokko amma baalliin fuudha. Fakkeenyaaf gara uraagaa kana godhannee halooni abbaa gadaa teetee baalliin fuudha. Golliin fuudha. Waajituun hin fuudha. Maafi gosi kun fuudhu gosi kun callaa warri daraartuu warri gollaa waajituu qofa jedhanii warra kaanii makennuu dhamaanii balbala tokko. Warra kana wanni dhoogga nuti akka hookuutitti galalchi hin fuudhu. Galalchi duraani gaafa duraa abbaa gadaa isa. Wodakkaatti abbaa gadaa gogeessuma fidanii balbala torbaa baallee shanii kanarratti lakkoofsa irra fidanii ennaa jedhanii galalchi meettaa qabaa karrayyuu qabaa kujeekaa qaba. Meettaan kun gadaatti kennan. Gadaatti kennanii ennaan didhaa duule. Didhaa duulee didhaa kanarratti hayyoolee watti dhagarte. In balbalaa ammallee gaarallee hammaate. Nama hadhaa baareen hadhuma du'a. Mukallee hennaan ni baqaqe jedhee hin baqaqa. Namni kun abbaa gadaa haaganaan hin tolu. Haaganaa kana gaaroo tana gubbaatti kadhibiitti ida'annaan namni fixamaa loonuu badi jennaan bade niitiillee cabi jennaan cabe amma haaganaa haa dhogginu jedhan. Hujii qoodaa jedhan. Hujii qoodan. Hujii qoodan meettaa ati abbaa dullachaatti korbeessan qalta korman qalta dullacha qalta faga qussiisa yaa kana namni qussiisu si jedhanii meettaa kennan ati dooranne abbaa malkaa'aat quuttoo buufatta yaa akkasiin malkaa bu'a jedhanii seera kana kennaniif karrayyu ati abbaa qarruuti abbaa baleessaati bisaan siin dura unan bisaan innaa baasan qarruu nami fuudhu si haqara dongorsi jedhan kojeeka ati abbaa uchumaati haaganaa jala uchuma qatta gaafa duulaalle uchuma qatta jedhanii hujii akkanaa qoodanii hujii qoodan hujii wanni qoodaniif haxxiyyummaa tanaa. Baalliin lama yoo walirratti akka malee hammaatti taamuma durii gaaromuma durii ganama waaqi kenneef taaniin bulee hayyoomutu hattuuti. Hagadoomu haganaa kana itti gombisanii waa hedduuni haxxiyyoonsanii qumbiillee nyaachisanii ammallee waan godhanu jira akka inni gaarom. Inni gaaroo duruu qabaa kadhibitti edeenaan dhalootaa qabaa nama miidha jedhanii akkanaan dhooggan. Kanaafuu warri baalliin fuunellee qoodama hujii qaba jechuudha. Hujii qoodamee hujii moluu qaba. Qoodama qaba. Qoodama qaba. Budhitoonii haganaan qabaa, baallaan hin qabaa, oborraan hin qabaa, heeraan hin qabaa. Kuni waan womaan jedhu. Namuu qoodama fi qaba. Qoodama fi qaba. Aangoo jedhanii walitti gamanu hin jirtu. Hin jirtu. Akkanaa qoodanii akka namni waliin miidhe. Oliin olliin jedhanii ennaa qumbii nyaachisan. Soddaa kiyyan jedhii ilma kiyya jettee gola ennaa ati dubbatte hayyicha sani hayyicha irraa qabuusan daggala buusan. Seera isaan gatan. Seera isaan gatan. Xiyyoomsuuf kennanii. Woyyummaa. Woyyoomsuuf. Woyyoomsuuf qumbii kana nyaata. Qumbii asii katamaan bitanu qaalluu irraa fudhatan. Qaalluu irraa fudhatan. Qaalluun kun waaqaa bu'e jedhe. Waaqaa bu'ee duu waaqaa bu'ee hiituun bu'ee annama argadhe jedhe. An ruufa dhaggadhe wanna barruu takka dhaggadhe jedhe. Waan ruufa san galcha fudhate. Kun immoo heeraani waan ruufa keessaa dhaggadhe namicha fudhate. Namichi kana maqaa waaqa baasan. Addee nyaaphin dhaqqane nuu kee jedhanii achi lafa alaattuu isaa achi ga'e. Achi hora. Asumaan muudatti deeman. Namicha kana muudan. Horii fidaniif. Gadaan hin muuta. Qumbii isarraa fudhatan. Qumbii achiin latteefi waan ilachisiise. Achirraa guuranii namni kun kulli isaa ka hayyuu jedhan kun ka uraagaa jedhan ka maattii jedhan kun hookkuu jedhan kun qumbii isli malee hin fudhatu. Hin fudhatu. Achi masa bakka achi kayaa jedhanii achi kayaa. Achi fageessanii
kanarraa duuba kana yoo buufannu gaafi teessan hin deemna jennee jirra. Taqaalluu tana gulanuu dhaqaa marti. Taqaalluu tumnin achi qussiisan. Achi qussiisanii qumbii sirraa fudhan achi nuu tee'u jedhan. Wayyichaa isatti tufee kenna. Qumbiin tun mukaayyuu. Qumbiin mukarraa habbee mukaa. Hammee mukaati. Hammee mukaati. Muki Qumbii san qofa jedhu. qumbii muka maqaan qumbii habbeesaa irraa guuran irraa fuudhanii yoona qaallichi yoo kennu ho'a gaaroma dhugaan dubbadha dharaan hin dubbatina gaaroma kaayoma dhugaa dubbadha biyya bulcha biyyaan bula biyya keessa bula jedhee isa eebbisee kenna waan kana ta'eefi qumbii dhibii namin nyaatu nu ammaayyuu kun qumbii san malee ta dhibii katamaa keessaa bitanii hin nyaatan hin jirtu akkana jirti qaallummaan ruufaan dhalate jedhanii kanaan qaallomee intalti hin deenne mucaan hin uumne ruufaan dhalate lafa argatanii fudhate akkana qaalluu saqoo daayoo qaalluu jalqabaa kana qaallicha jechuun kana. Achi qaallin tokkocha sani achi muudanii looniin fuudhatan qumbii ta'an akkana qaalluu jechaan kana qumbii jechaan ta'achiiti. Dubartii angoo qatti. Higaa abbaa gadaa dhaddesallee innaa abbaa gadaa hagana itti gombisen haadha bollaa jedhanii. Isii haadha bollaati. Inni abbaa gadaati. Haganaatti gombisanii inni abbaa gadaati'a. Isii haadha bollaa. Yoo qalnellee seete yoo nama beeran qalnellee warra fincaanii seete warra nama fakkaatu teete itti gombisan. Beera barbaadaa jedhan. Beera qara barbaadaniif. Filaa jedhanii beera mataa achi gahu ka achi gahu haadha bollaatti likkii abbaa gadaati ulfeessanii yaa'i duuchii haa ta'u jedhan yaa'i moluu isa haa ta'u jedhan kun immoo biyyi ala yaatulleen akka beeraa kaani Haadha bollaa. isi ittiin gamanuu haadha guttoo jedhanii haadha guttoo haadha bollaa maqaa guddaa qabdi akkana qabdi. Angoon fuutu malee. Angoo. Haguma nama angoo qabuutti achi keessa hojjeta. Odolcha yaaddu malee nadhiin yaa kana nadhiin biyya haadha bollaa jettee isii dura bijoon fuutu isii dura buna nyaattu isiin abbuma gadaa jechuudha akkanaan sultaana gatta. Luba kaan irraa luba kaante dar'uu fi abbaan yennaa ifi amma dooromee jedhe gisee dooroma ilmaa ifi waddeessa mur'uu fi qaraa qooxoo san saaqaa fi guyyaa ifi waddeessa muru achiin qooxoo san saaqee fi eebbisee achirraa qooxoo san saaqa. Qooxoo sanirraa ka'ee qooxoo achiin saaqan suni asit deebitee asi dhutti. Gisee amma ammoo gadoome jala muratee gurra uratee enna gadoomee jedhe ilma kaa amma asiin maqaa baasa. Asiin maqaa baasa. Asiiyyoo maqaa baasee jedhe maqi baasa kanarraa ka'ee diqoo ture wodhaggii geesse wodha agarsiisa. Fooqa naqa. Hin raabonsa. Raabomuu jammarte yenna amma fooqa tintee jette raabomuu jammarte ilmaa warra kanaa amma kasan fooqa naqanii raabontee jirti. Tamuudanaa tun. Raabummaa kanarraa deentee guutuu dhoottee midhoo dhoottee amma asirraa kaate gara dooromaatit dabarti. Guutuu fi midhoo tanarra gara dooromaatit dabarti. Yennaa gara dooromaatit dabartee jette amma ilmee ifii ta duubaa ta'anii akka abbaa isii kan qooxoo saaxxee fi ifi gula fidatti. Achirraa kaate gara gadoomaatti qaxxaamurti. Waggaa 7-8 ifi gadaa teete ilma fidatteerti amma addee fiitaan buufattee jirti. Eegi ifi gadaa teetee jette ilma amma qooxoo saaxxe kaanii maqaa baatteerti. Ilma dura kana haaddee maqaa baattee jirti cilee naannessitee jirti cileen sun qarree dhatti qarreessa irraa buusa abbaan. Kana waan teeteef asirraa kaatee gadooma dhatte yennaa ifi gadooma dabarte gadooma irraa yuubooma dabarte baatooma dabarte. Ilmi gaafa maqaan bahini
luba kamiyyaa mama dabballee ka jennu kun nama kana maqaa baay'een dura maaduu maqaa matoo maqaan baane qooxoo qara saaqan jenne qooxoo saaqamee sulluu datte yaadan dabballee todhanoo kana dabballee jedhan abbaan doori ilmi dabballe yo abbaan doori ilmi dabballe yoo ilmi gadoomu dabballee taarraa darree inni illeen qarre abbaa gulatu qamaa deema akkana argatuu danda'a. Qarreerraa hoo qarree yoo buusarraa bome irraa bome agaalaa naqani kuusi addeetanii jedhu. Kuusi agaallaa kan warra agaallaa warra fooqaa kuusa fooqaa jedhanii yoo kana mati guddeessa qaba. amma mataa godhatee Nama horatuu ta'e nama ati gaafii te fidi. ta'amme kuusa akka kuusu sii fidee Inni amma qarreerraan buunye qarreerraa buusanii jedhanu agaallaa naqan agaallaa naqnaa inni amma kuusa ta'e abbaa murtii qaba guddaa ta'e mati guddeessa jedhani sooressatti godhan mati guddeessachaan sooressa nama warra kana marra fuudhee galuun bobbaasa agalchaa nama kanaati jalqabe ammaan tana jaarratee abbaa murtii horaate jaarratee addee dhibiin kenne abbaa murtii kaane waliini dhaqee gada kennaa gada akkana angala gada qulleessaa nami ku ammaan tana maanta qarannillee haganaa horata gajala dhaquufi amma mati guddeessatti godhan mati guddeessu kun dura bu'aa warra kuusaa kana achirraan darree raabomu ammallee wal achumatti yoo kuusomarraa gara raabomaatti dabaru amma dhiyootan reefu jila wayitti ture gara kenna isaa jilli kun warra duri raaba keessa jiru kuusa keessa jiru gara raabaatti dabaraara jedhanii heexoo obaasan jedhan addeen tun jirti isin Wanna waan jedhan gooroo qori gooretetti hin galiyan. Gooroo linqanna. Gara raabaatti kuusomara gara raabaatitti mati guddeessa kana qayyaruuf abbaan ijoollee tana gaafa agaalla nagu gada akkenna. Gadaan fuudhee ifi bira qossiisa. Bulii torba bulcha. Torbaatu achi yaan. Torba bulchee hayyuu bira kan seera achi itti lallaban. Seera abbaan biraa deeme beekaa ka dur itti kenna. Ka uumate deeme bira. Amma gadaa akkenna. Gadaan kuni agaalla san yaasee kara angala. Baaja jedhanii baaja kana dibadhaa jedhanii naf kana muluu hallata. Kara angalaa jedhama. Amma baaja sana dibatee yoo inni raawwatu hin fuudha kuusa fuudha. Kuusa fuudhee itti garmaama. Itti garmaame yoo kanaa beeki kuusarraa wanni irraa mati guddeessarraa gara abbaa murtiitti deebi'e. Qayyana ni qaata. Kaani maan jedhanii ateecha guddaa jedhanii. Gaafa agaallaa naqan kan hadurii mati guddeessaa ati hayyicha guddaa ta'e yaa keessan bahin jedhanii kan amma abbaa murtii gombisan. Gombisanii yenna abbaan gadaa karaa angala. Itti garmaame raaba minnoolee jedhee gulfee raaba kanarraa gulfee itti shallalee itti kooree amma kuumaan jedhaa hiradh fullay guyyaa kana gossimaa oolanii amma fardarraa baya amma danfisiisee hujii salfisiisee bakka tamaari jechuu irraa bayee muka santi korma qaliyaan korbeessa gadaa jaa muka santi qaliyaan korbeessa qala ifilleen qala nyaatee fixa achirraa innaa deebi'u boreessummaa ba'a innaa siin jettu ibidda kennaaf gadaa ibidda kennaaf ibidda innaa horatu ammallee horatee hin jirre ibidda horatee ibidda kanan deemataan muka kana muka xiqqaasaa kennanii farri maciqilee kan muka kana jirru jedhanii maqaa isaa
jirru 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 kennaaf jirru kenneefi amma naqeeni itti garmaamee qussiisa lookoo jedhanii lookoo tana qussiisa yoo lookoo qussiisu yoo sitti qabya'an wanni kana waan aadaa durii san beekamisa lakkinnee irraa amman qaban durruma xiqqoo sii qabanii hayeeruma geettee jirti gara abbaa murtii kana bulcha as seensisan hin bulchanuu galgala kana horii qalanii wakennanii fi wayaatti bitanii yoo sitti jedhan isiin baasan haati bollaa hadhatti seen ta duriitu hiika duraati ilaalu nagarre beet amma atti seenti haadha bollaati abbaa murtiiti yaa waliin karaa galee cumaa waan wal deebisee innaa jedhu kaan si bage jedhama abbaan gadaa yaa horatte si hayyoonse si jadhaasise yaa an si qixxeesse amma si bage na bira deeme geette qubadhu baallii fi duraa dhaqi yaa akeeke on yoo dhallana teet halchiisa dhaqi yaa amma walaannaa moti nama haygarii baallii irraa fuudhu kaa walaannaatti ta'a jechuudha karraa fuudhu kaan isa erga inni dhaqee midhoo dhawataa jira mantii isaa qataa jira ardaa naa kenna jedhee isa kadhata abbaan gadaa ofirraa adi'e ardaa akkanaa siin kennu higa akkanaa walaannaa kaaniin jedha walaannaa kaan kadhata isaan duraa kaan kadhata haygar baallii irraa fuudhu amma maa isa kanan gubbisa nafa keessan gubbisa hin dhooggata hin kadhata hiika kana gubboo jennu womarraa fudhata inni garuu amma ardaa kaan kennaaf isa mooyatam abbaan gadaa kan lakkisee lakki biraa deema amma wana katti aanu kaanti sobee gaalgalcha hin farrisiisa umarroo baallee inni irraa fuudhu jedhee waliin tolan kun baallii kennaa isallee baallii akkanaa martee akkanaa itti dhutti akkanaan guddataa deema namitti dabaluun jira irratti amma yoo sitti jechuun tuni taabeetta waan guyyaa aadaa waan guyyaa tokkotiiti kuusi kun dubbeeraan hin godaan beeraan qabu kuusa jechuun qeerrummaan godaana jaartii fiillee attoo qabu gaafa yoo sitti tana isin jilasii udunsanii wayaatti hodhanii isin baatu haati bollaa yoona seente summa taseeraan malee tasaatana yoona inni abbaa murtiiti isii haadha bollaati yaa'omee dhaqqabe eegii gaafa qooxuun jala qabate dabballeen yoona amma raabome yaa'a horate muka kormaa muka yaa'a karaa yaani galu amma isa gula galaa deema kun dura doori'iifi gadaan dura yaate karaabaa kulleen duuba deema yonni kalee achi qalu inni illee dhufee muka kaanti qala akkanaan guddataa dhaqqabaa deemanii akkana gujiin balbala torbaa kun qaraayyuu attoo haaganaalleen godhatin attoo gadoomalleen godhatin mootii kaan irratti gosa tumate gosa tana jaarrate uraattichaan maattichaan hokkichaan hokkuun akka kun uraagaa maatti hokkuu jedhuuyyu akka kana duuba balbala torba jechuun kun uraagaalleen balbala torba maattichilleen balbala torba hokkichilleen balbala torba waliigalii balbala gujii baalli shananii ka balbala torbaa jedhan kun qara gosa tumate gosa tana yaadan gafa nami beettaa akka sar'ee lafa ila baqaffataa kaan duri gaafa duraasani nami akkanumaa gosaan qabu hawaa haadam gadi horte kaan akkuma loonii wal dhagga waan kana maltuuntu itti laalte dhiigi wal dhaggatun toluu jette gosa tumatte taan amma intalti gosaa obboleetti
keessaan fuudhanuu jettee gosa tumattee achirratti achirraa deebi'ee baalli yaa'a godhatee abbaa gadaa godhatee eegee abbaa gadaa godhate amma nami kun ganda tokkocha fincaan tokko akka uraagaa fincaan tokko jedha sun lamaan ganda tokko takka intalaan dhale inni fuudhuu hin danda'u intalanni dhale an fuudhuu hin danda'u ilmaan tiyyaffuun gogeessa ilmaanii beerti teenna walii ganda roorrisuu walta danda'an kammoo ilmee nama inni an dhale nama inni dhalche itti roorrisuu hin dandeenyu fuudhuu hin dandeenyu ilmaan teenna hariyyaa jifuu ilmaan teennaa jechuu akkanaan baalli gosa akinni irratti umate rakkoo beettaa nami ilaan hin dhalan nami akkuma loonii wal dhaggatu waan kana furtoofi mala kanatti godhatee gosa godhatee akkanaan mala godhatee akkanaan gosa tumate. Torbaa ka baalli shanii ka ganaa sagalii kan jedhan kana mara nama kana miidhas. Asii dhufe gosa jechuun amma yoo uraattichaa maattichaa hookkichaa yaamani gochi tun gara 17 keessa ka jiru hedduu ammoo maani balbala torba nama uraattichillee balbala torba qaba golla sarboortuu waajituu jedhaayyu nulleen amma galalchaa oborraa baallaa michillee heeraa bun'ituu jennu waliigali balbala torba jechuu balbala torba balbalti torba baalli shanan jechuun akkana amantiin amaara gula dhutte haga amaaraallee dhooggatee kama wodhakkaa ga'e aara sillaasee irratti asilaamummaan dhutte asilaamummaan dhutte aara sillaasee jigaa jiru kiristaanii dhufe amaara jala qabee ortodoksii jedhanii giddee ta'an bisaan mataan nama cocsanii kiristaana ortodoksii jedhanii giddeetaa itti galchan salleen didate akkasii dhuttee fi akka gujiin dide diddaa fi waa inni godhe nutti himame maqaafa baasanii bisaan yoo mataa cobsan jijjiiran waa isiin balleessite amantaan gaafa dhuttu sammaan tutte maal lakkisaa jette amma islaamummaa achi karaa gamaa sanii dhufte arabarra kiristaanummaani maanguddoo durii ta'an kiristaana ortodoksii jedhanii kiristaanaa jedhan maanguddoon gamis hin didan abbootiin gadaa gaafsalleen kiristaan hin didde namni gamis bakkaan shuumamaa baalabbaa ta'anii maanii jedhanii sossobanii qoroo jedhanii sossobanii baalarittii jedhanii rittii sinii qonna jedhanii asfaanaa seente kiristaanummaa tulleen seente kiristaanummaa kanallee kiristaanillee guddoo wallagatuun xoomeen danda'u makaraa dhagge namni durii kun hama wanna kiristaanee wanni kun nu gandinan buune jedheetuma deef keessa seeneen danda'u keessa toon seeniin asbanunnee islaamummaan tulleen seente ayyaana galfata ayyaana kana faana seente ayyaani kun aslaami jedhan beera qara ayyaana kana fu ayyaana galfata dur jaarii jedhan samana durii kan jaarii galfata hoo shawaa kiyyanaa dhawaanaa irra dhufa waraaqa amantii mochi sheexana galfata sheexani kun dhaqee maqaatti jijjiiranii ayyaana ta'e isa jijjiiradhaa gara amantii gara amantiitti jijjiiradha islaama waan duutuun nyaatina du'aan nyaatina isi beertiin tunnaa jajaa'irti beeka eessa baroon atta dhutte abbaa warra aarre duuba amma ayyaani kun amansiise nama gamisa amansiise maqaatti baasan Huseen jedhanii Umar jedhanii Kadiir jedhanii Hasan jedhanii amma gariiba jedhanii achi maqaa gujii kana lakkisanii maqaa odaanfa waacuunfa iltaanfa kana lakkisanii Huseen jedhanii Umar jedhanii Kadiir jedhanii maqaan kun
achumaan utta dhufee seene amma kadansa seenee innaa jedhu ijoolleen ardaddaa galchaa jedhan ijoollee ardaddaa galchan ijoolleen tun karaa gamaa kana sintee qaraatee innaa achi jettu haadha abbaallee amanaa jettee wanni waan dansaa amanaa jette akiraa kun nami kaafiraa kun hin gubatee bata amanaa jette karaa kiristaanaallee faranjiin seente dhuttee waa dara gubatte addee katamaa jirti duuchii dhutte kiristaana kana ijoollee kana guurte barsiitte innaa kutaa sadi geettu bakka wongeelatti goote warra faranjiitti fide ta'uu wongeela kana faranji fide amaaraa adda haa islaamummaa araba fide arsii qara fudhate ka kiristaana durii kaani amaaraan nutta fide wonni akkana nutta dhutte gujiin durii qabu gujii waaqa gurraacha gubbaa kan gurraacha garaa garbaa jedhee waaqa akkana kadhata malee amantii sana hin qabu ammallee amantiin tu ammallee seentee nama duuchii fullaasee abbootiin gadaa callaa hattee jirti beerti jalaa amante abbootiin gadaallee amma likkiin jirtu nami likkiin jiru amma yooba amma achumatti anuu amma yooba asilaam hajjiile dhaqee jira wonni kun innaa du'an naman gatan jedhanii waa hedduu sitta rakkoo hedduu si gubbaa hinnaa fidanii eega nan ganne teete eega gaafa du'anillee achi gubata iteete ka jedhu nami akkanaan asiin time hoo nami qaroon nama sobe faranjiilleen hinnaa dhutte maqaa lawwatte xeephiroosi jedhe eeliyaasi jedhe kana maqaatti baatte ammallee akkuma warra musliimaa kaan amma fooniin lafarra deemtanii gaafa ol baatanii jaannata argattanii jette kulleen jaannata mootummaa galtanii mootummaa waaqaa galtanii dur hin jirtu akkanaan sossobanii gaafa duriitu gaafa nami kun gargabbaye nama wanni cutti falamaa qabdi wanni falamaan qabne awa aadamti nama horeen falamaan qabdi faranjii dhaq ingilisi dhaq falmiin qabdi gadi horee amma waan lafarra jiraa kana duudii namaa sifeessee muka tokkocha awaa fi aadam dhoogge jetti maanguddoon hin jetti awaa aadam dhoogge jetti muka tokkocha kaane sheexani kun sobee sharrii jetti maanguddooni sharriin soddee muka kana beeki muka kana muka cawaa waan soorannu kanaa olii nu dhoogge waan ni jette jennaan awa muka kan kutatte midhaan kan nyaatte bakka dhufee amma aadami gallaani aadamille kennite aadami asii qabee waan ni hudhe jedhe liqinsine kokkeen dhiiraa beerti kokkee tanan qaddu beekta gaafasi kokkeen dhiiraa tun mudhatte qabaasaa taan jedhe akkasi oduu maanguddoo irrallee gaddeemanii duuba qoodena waan amma ergamaa jedhe hawaa fi nabii Isaa fi nabii Muhammaditti biyya tana bulchii jedhee jetti gaafa kana nami kun nabii Isaa bahee nabii Muhammadi kun bahee nabii Isaa fi nabii Muhammadi biyya bulche biyya bulchaa jedhanii akkasi qoodan ergamaa jedhani nu ergamaa waaqaa jedhe nu ergamatti amannu jedhee gochi Oromoo tuni ta Gujii tuni nu kanu dhalche ka biyyee loobee hafuura keessa kee nu dhalche malee ergamatti amannu jedhee didate kaan malee jedhee didate lachuu didate gahafe nami amma Oromoo jedhan Gujii jedhan kun didatee gaafasi yoona seera abbaa gadaa achirraa deemee seera gosaa achirraa deemee akkanaan tumatee dhufe waa ifittiin bulu ifiin midhaaffatee aadaan Gujii amantiin qabu waaqeffata wanni amma jedhanuufi kuni warra waaqa biraa hamne waaqeffata innaa jedhan maani nuti ergamaa didannee nu warra waaqa biraa hafee jenna ammallee marsii akkasiin kennanna nuti akkana jirti warri kun guurrate ka Gujii
loon liqinsanii moor inni amma laalu madhumaa inni laalu uus inni laalu kun waan kanaa jetti. Bara gadaa kamii akka inni ta'een beekamaa bari Gadaa gaafas hin qabu. Gadaa dhiisi gosalleen tuman hin horanne Masaafi kun gubbaa bu'a. akkas jedhan. Gujii loonti liqinsa. Leonti Kanaa gujii moora laata. moora laallata jette maanguddoon. Maanguddoo. Hin dubbataa moorri kun waan namni beekee dubbisu jira. Nama beeku beeka. Akkuma dubbitti. Namni kun fayyoo achi keette hamaa hamaa. Meetti naa kenna akka dubbisanitti akkatti dubbisan. Karaa isaanii galee jamma. Oola. ila warata kanallee nama beeku dubbisa malee waan yalii ol dubbata warati ben dubbatu nama beeku dubbisa waa inni qabuun warata biratti yoo warata kana si biraa fuudhani warata akkas jedhan jetta kasan dhagar isa laalchee isa dubbichaamu warata bada moorallee yoo horii kaan qalani ku akkana jedha ku waansaa hima ku waraana hima kun rooba hima kun bara nagaa hima kana warri kun waa akkanaa kana qaba horiin kun karaa kana gali akkana horatta akkana dhuf jedhanii moora san dhaggaa dubbisan. Akkas ilaala waan gara fuula duraatti ta'uu jirullee karaa warri dhufeellee karaatti deemuu jiranullee moora santi waa himaati jira akkasii. Seerri jira achi keessa wanni akka seeraa kanan godhin sadin godhin waan jiru keessa dhagganii dubbisanii. Hinjiru seerri hinjiru. Waa itti dhaqanuu fi karaa dhufan kana. Kana namaa Horii sun qalamee fi waa horii san qalanii fi Hima. ammallee lammeessoo warri kun waan qalateef qabaamu horiin kana waa ati qalatteef sii ta'e nagaa qaddaa rakkoo baate jedhee hima waa rakkoo hin baane dabali kadhibii qal isaa hajaja ilaaleeti akkas achi ilaalee akkasiin dubbisa. Amma layyoona kana keessaa baane ardaa jilaatti deebina. Ani fixadhaa asirra yoona. Ardaa jilaa jalqaba gujiin bokkootti jilatti jedhamu eessatti. Eessarraa ka'ee jilatu jalqabe waan gadaa godhatee moti haaganaa godhatee moti maalli shanan qoodatee moti namni jalqaba barcuma akkoorraa fuudhe kun eessa yaa'i kun deemuu jalqabe yoona jalqaba. Hadda inni itti qaabe samarra qubata. Kabaalli kennu fuutoo qubata. Samarra qubata. Samarra qubatee Kabaalli fuudhu samarra qubata jechuudha. kabaalli fuudhu samarra qubata. Kabaalli kennu immoo fuutoo qubata. Achi karaa walta cira. Karaatti cirata. Akka gufuun naman dhoon guyyaa baalli fuudhan kan Karaa walta jiran. karaa ciree miidhessee Samarroo fuutota na jechuudha. samarroo fuutota na ciree miidhessee inni nu diida dur baddaa hin jirtu miidheffatee qe'ee isaatiin baasa qe'ee isaatiin na baasee jedhe boroo duuban ciru boroo abbaa gadaa duuban maru malee karrarra Gara balbalaa qofan. bara balbalaa cira achi dhufe baalli fuudha baalli yoo fuudhu kan barii halkan dhufa duraanuttum ergaa turee jira guyyaa baalli walta beeka uraagaa maatti ka jedhan kulleen boota tokkochaaf guyyaa tokko fuudha Addee tokko deebi'ee. addee tokko deephee akkuma bokkoo deephanii mee bokkoo kan akkuma kana kenna Fuuxoo fuudhaa ture jechuudha. fuuxoo fuudhaa ture Maqaa wanni fuutoo jedhanuuf waan baalli irraa fuudhuuf. waan baalli irraa fuudhuufi fuutoo amma innaa achirraa deephuu baalli fuudhee innaa deephuu korma goobaa qalaa korma goobaa kana innaa qalu karaa galu qaba achirraa innaa geekkisu samarroo innaa ka'u milki qubata milkii san qubatee darra tilleen qalu odaa kallachaa bu'a hooqquu bee'oon akka hooqquu si odeessa odaa kallachaa bu'ee korma qalee tara magaadoo jedhani baay'ee magaadoo dibata kuusan gafa jennu kaa achi gangalcha gangaladhaa jedhanii daka booxee jedhanii daka booxee kana qubata asiille korbeessa qala guutumala asit dhawu abbaan gadaa biira guutumala yoon dhayin gadaan ta'u jedha haadha bollaati torbaan jedhanii torbaantu achi dhawattee
gandi kiyya yoo na baddaa gammoojjii guutu malee dhawaa jedhaan beerti illeen milikkita qabdi beerti gadaa milikkita qabdi achi dhufa bulultaa kanallee bulchiin oolchi jedha hin darra ciicuu qubata hayyoonsee jadhaasa abbaa gadaatii bee kuusi biruma jira hin darra hardaayaati ciicuun tulleen abbaa ciicuu jedhanii nama addeetana kumbii nyaata kan gafaa kaanii ka addee guutu malaa abbaa bulultaa jedhanii kunguma maqaa qaba nama hayyoonsanii achii bo'a haamada abbaa qalee hanqunquraa deeyyee jedhani hanqunquraa deeyyee qubatee korma qala onnatee qala korma mukaati hin darra marmaa qubata dudda buttee jedhani buttee qubata buttee achi dambalaasa yaanani buttee raasaa jedhaan buttee qoda guxxatti damboobaa barbaada beektan achirraa yennaa jedhuu marmaa qalaa majogurraa qalaa gaba baasee bidiruu guttoo asiif achi geettu irra loon kolbaa malu itti gallakkisa ni obaasa gumaata fidaniif asii una badhaan bahe kun daadhii yoo ta'e damma yoo ta'e baasee raawwatee bidiruu irra kee garagala karaan gafa karaa dhufe kaan karaa xiixi guddaa kaan karaa san dhufa ol garagala ammallee lallaba kuluu jedha majoo xuuxaa jaarsu kan guma qala gubbo uttee qala gubbo yaabee qala utte gubaala kana guma qalee darra hor hijoolee jedhan hor hijoolee tanallee obaasee tara galaana lama bu'ee baay'ee darra daa biyya naamuti bi amma baale keessa achi dheertu bocceessa dhaqa bocceessa irraa cirrii laga bu'u hanquraa cirrii qala mee warqaa qala karaa kaan deephee ammallee karaa san deephee latti sun beekamaam achi baale achi gara galee karma kaan dhufee ciicuu taan keessa dhufee qadhina gobbuu fulla'ee anrabbaa haroo qalee anoonuu qundhee dhufee haroo bu'ee anoonuu qundhee dhufa gooroo gale homaa turqume dhufee waaccuu kaayoo dhufee barkoo booraa dhufee adoola dhufa ilaala kanaan bu'ee addee fuutoo taanti deephee cumaa faa wal deessa yaa'e akkasuma irratti yoona hujiin gada'aa tana hojiin gadaa akkana baalli isaa geessa barayyi amaaraa jedhan bara amaaraa baalli kenniisa irratti amaarti dhiibbaa waa irra geessicheef lafa qiiqee maqaalle nutti himanii turani maanguddoo amma yaadadhu asirraa xaafatee dafee cebbee lafa jedhanutti gaara akka kunoo wanni kanaa gamaa gamanaan gaara as keessa dhokate baalli kenna jedhan bara amaartii seera gadaa kan akka inni mudhanne gootu kaa akkasi godhaa turte jedhan tun jirti gama kanaa cembeen tana gama kanaani akka jirtu qotte akka isiin jirtu ardaa akka inni beetta kormatti qalu kan ardaa inni itti galu kan guma qubatti amaarti odaa adoolaa ka doola odaa adoola kunoo kan kana dhuttee qubatte kanaayyuu kanuma kunoo biiroo aanaa biiroo aanaa lafa ardaa jilaat wayyuu adoolaa wayyuu jechuun bineensa asi seene waraana gafar seenaan as fuula galu irra dacha gabalaa adoolaa seene wayyuu seene lafa inni wayyuu jedhu mi'ee bokko callaafe male kulli isiin gum qubatte gubbaa ciitti dhiibbaa isiin goote kan akka tokko qadduu malee keenna kawokkuu bara qorqaajjii salleen bayateen ardaa yaa'a qubattuu malee baalli kennu dhoogin adoola nurraa fudhatte fudhattuu malee addee odaasa ittuma qaliisa jirre amma adoo isiin jirtu adoo dhokatiin qaltan jechuu badhin numa qalla'e isiin lengamisi gumaata nama fidde odaa bee woyyummaa isaa muummee akkanatti daangessitee kanna kanallee kormaa maal muka callaa lakkitte waan gadaa keessatti dhoffamuu fi waan hin dhoffanne wanni gahunni gamisii hin baatu beekta waan hin baane hojii keessa waan dhokatu waan akkasii amma kanallee tola nuun lakkin makiin tambeellaa guddaa kaa itti xamaddee
namichi qotullee asit du'e. Tambeellaan kunillee achi citee bate. Makiinillee as citee. Haadhibiitti fidan. Haadhibiin sulleen yennaa achi fuula galu ciccite. Ifi jibbaataniitti daangessan gabaasanii. Qotuu dadhabanii. Waajjirri keenya. Aadaa abdabsumii addeessan. Akka kana farsiittee yaa kallee farsiittee soorsaa wanni dibataa inni waan diintuu waraana nama jeettanii jettee nama jeettanii dhuftanii jettee kanallee qaddee warra soorsa dibate kaan maa akkana gootan maan dibattan jettee kanallee qaqqaddee namni si guyyaa kan qabdu ittiin du'a hin miidhamu woma ta'e daanyaallee deebi'anii sodaatu warra koorra hamaa jedhanii itti lakkisan. Malee wodhaan koo akka malee wodhaan. Balleessu yaaliif. Jabeennaan haganaa hokkuu kuni haganaan uraagaa fi maatti hokkuu ganna waggaa 74 wixixxi jedha hafa waraani qabaa asiyyaan. Takkuma. Seera haganaa kana keessa wanni maqaa dhaanii dubbatan wanni dubbanne jirti. Wanni jila keessa illee wanni himan wanni ijoolleen beektu wanni hin beekne wanni nama dhibii himan wanni nama dhibiitti hin jirti. Eeyya seeri yabbii bifaa jettee moti maanguddoo. Yabbii bifaa. Amma kan odeessinu kana durii odeessinu. Seeri yabbii bifaa jechuun waa tolee hin uffatan qoqqobatti jaarratan. Jabeessaniitti onnan. Seeri yabbii bifaa nami duudii yennaa dhagge itti taphataa hin taphataanii. Guyyaa qorbisaa malee guyyaa akkana teessumaa malee. Guyyaa ilmi yaada qabu dhufee qoratee jaarsa qorate malee diidatti hin taphatanuu jechuun seeri yabbii bifaati. Nama yaadaan haasawan nama yaadaan qorate wanni tokko hattuu ta dhossanuuf tan dhossinillee tanan dhossan tanan dubbatan jedhanii himanii akkas jirti amma yoona attoo nu eebbittanii dansa. Beekumsa hagana hojjenne daggatte wanni fedhuma goora of maali jedhani malee waluma fakkaatti gamasillee qorannee malee jaalata jaafaroo jaalatu mucaa qaroo ana gammachuu qaroo saamee siffida dhanoo addee dhanoon duutu datteena harkaan buutu kuuloolee loomaa abboo daama kuulaa hooyyoo loomaa kenna gomolee jiru kenna goofaree filuu goofaree filee finte namni goomaree shitte bineensi baankii casse kenna dhageette gurraa sirbituu ijoollee qarcaa kuuloolee loomaa abboo daama kuulaa hooyyoo loomaa